Lubbuun tokko duniyaa kanarra duute achi hin baatu gara aakhiraa. Hattaa taraa maqaadahaa immaa min aljanna wa immaa min annaar. Allahu akbar. Haga gartee namni tokko jannatan qubachuu deemamoo sila gandi kiyya ibidda jechuu haga dhaqee argee ayyanutti lubbuu Rabbi keessaan fuudhuu jira. Ilaala, utuu duniyaarra jiru. Yeroo firri gartee qomarra kaa'ee, lubbuu keessa kaa'ee, miila qaqabatee keessa jirti moo keessaa baateetti jedhee ilaalu san, inni gartee teessoo isaa jannata moo ibiddaa walii ilaallataa jira jechuudha. Eega kana argee maal jedha? Rabbi irji'uun, yaa Rabbii kiyya na deebisi, an salphadheera, akkana ta'uun beeyne jedhee wawwaata. Maal gochuufin si deebise jennaan, nan salaatan jen, hajjiin dhaqan jen, nan sooman jenne bar, fa'asaddaqa wa akun min as-saalihiin. Sadaqadheetiin warra gaggaarii irraa ta'a, yaa Rabbii kiyya na deebisi jedhe. Sila zaahira kana ulamaa'iin sadaqaan agartanii waajibummaan qabdu, khaasatan izaa kaanat fi fadli nafaqaat, yoo sadaqaa zakaa taate malee sadaqaan sila akka laalchaatti sunnaa turte, laakiin adda waajiba dura buute yaa jaran. Salaata osoon dubbatin, sooma osoon dubbatin, fa'asaddaqa wa akun min as-saalihiin. Wanni sadaqaa caala Rabbittiin dhiyaatan hin jiru, wanni sadaqaa caala Rabbiin nama araarsu hin jiru jechuu beeynaan, maaliifin torbee sii qaba silaa yaa namicho jennaan, fa'asaddaqa wa akun min as-saalihiin, sadaqadhee warra gaggaarii irraa ta'a yaa Rabbii kiyya jedhee iyyataa jedhan. Si dabartee jirti jedhan Rabbiin subhaanahu wa ta'ala guyyaa gaafa sanii jechuu. Kanaaf obboleeyyan imaanaa, hadiisa rasuula keenyaa sahiha ta'e keessatti wanni dallansuu Rabbii araarsu wanni akka sadaqaa hin jiru jedhe rasuul Rabbii alayhi salaam. Maaliif? As-sadaqatu tutfi'u ghadaba rabb kamaa yutfi'u al-maa'u an-naar. Akka bishaan ibidda bittin godhee dhaamsutti wanni dallansuu Rabbii isinirraa dhaamsuu danda'u sadaqaadha jedha. Sadaqaa keessaa immoo sadaqaan isiin irraa isii gartanii khayrii gurguddaa akkanaa keessa buufatan nama dabruu qabu yaa jaran. Kamaa qaala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sabaqat dirhamun 100,000 dirham akkuma jedhan san. Gaafa birriin tokko birrii 100,000 caaltu jira beekadhu jedhan. Tokkitti haajaatti qabdu sana yoo atachi darbattu bakka 100,000tti Rabbi sii lakkaa'a jechuudha obboleeyyan. Kanaafuu amma waan sadaqaa arrareef dhaga'aan jirtan waan ta'eef, mee insha Allahu ta'ala isinirraa gabaabsine, umrii dheeraa Rabbi isinii haa kennu, tawfiiqa gaarii Rabbi isinii haa kennu. Yeroo kanatti akkuma hundi keenya beeynu, Rabbi horii dhabeetii miti wanni inni walitti qabee waa nu gaafataa jiruuf. Akka Rabbii wajji nagadannee ofumaa milkoofnuufi malee, Rabbiin akka malaayikaa guyyaa Badrii samaayiidhaa buusetti samaayiidhaa horiillee buusee, akka Nabiyyullaahi Iisaadhaa fi hawaariyyoota nyaata bilchaataa samaayirraa buusee bar. Nyaata bilchaataa harka dhiqatanii qophaa'anii ta'an. Rabbi anzil alaynaa maa'idatan min as-samaa'i jennaan, jarna maal taatan, fayyaan qabdanuu ta'a abboo, Rabbi nyaata buusuu hin danda'a jennaan, lakki yaa Rabbii keenya, tokkichummaa kan keetiifis akka imaana gannu jabeessuufi ammuma nu buuse, bishaan harka dhiqannee teenyaa jedhan. Hoggusan Nabiyyullaahi Iisaan Rabbi kadhannaan midhaan nyaataa qophaa'ee waxiin itti namme samaa'iidhaa utuu jirri arguu dhufee bira bu'ee bara. Allahu akbar. Allahu akbar. Rabbiin dandeettii isaa nuu ibse jechuu yaa obboleeyyan imaanaa. Kanaafuu Rabbul Aalamiinaan isuma kaleessaa sanii arrallee Rabbii wajji nagadachuu keessatti insha Allah qooda leencaa akka fudhannu amaanaa isiniin jenna. Wajazaakumullahu khayran. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.